bakkuma ciistu kanatti iddoo foon kee biyyootti makamee lafeen kee qofaan jiru kanatti kabaja guddaatu siif mala. Gabbii fi gara laafina tokko malee ijaan arguuf osoo hin sassaaqu erga iji kee ana dhiisee orma laale. Sagalee kee dhaga'uuf otoo waatu erga arrabni kee ana dhiisee ormatti dubbate. Dhufaatii kee daandii gubbaa ta'ee sun morma koo hidhadhee taa'ee seegu. Erga miilli kee gara nama biraatti si imalchiise. Kanarra danda'ee siif hin obsu sin ajjeesa. Ija keessi keessaa baasa. Arrabaaf miilla keessi irraa mura sin ajjeesa. Adara baki yaadadu obsiiko adara saniyaan obsi. Icciitii jireenya koo keessaa tokko sitti himu. Tole iyyee natti himi. Abbaan koo yeroo dhumaaf gaafa lubbuun isaa addunyaa kanarraa darbite adaraa guddaa tokko natti laateetu. Adaraa maal jedhu? Mucaa koo addunyaan kun jaallataniis ta'e otoo hin jaallatiin beekaniis ta'e otoo hin beekin nama dogoggorsti. Eenyumtuu dogoggoruu ni danda'a. Dogoggora isaa gaafa barummu yoo nama sirrii ta'e dogoggora isaatti dhiifama gaafata. Yoo nama hin taane immoo hiika namummaa fi dhiifamaan beeku waan ta'eef namumti kamuu yoo sitti balleesse ariifattee lubbuu namaan baasiin. Wantati guyyaa guyyaan gootu barruu harka uumaa kee keessa jira waan ta'eef. Elaa mucaa koo jecha koo dhumaa kana adaraa koo kan akka yoomiyyuu hin daganne sitti meera naan jedhe. Ani immoo waan isaan beeku yeroo mara keessa koo deddeebi'ee akka waan na mudachuu danda'utti natti dhaga'a. Malgo chart. Ke ol. Miram tita. Malgo tita. Baay'een isa miidhe. Onni isaa madeesseera. Dhugumatti naaf dootu mala ture. Malda akka kanatti maaltu uumame? Natti himi. Akkas ture. Guyyaa tokko guyyaa yaadannoo dhaloota re'aa keenyaa kabajaa turre. Dhiironni hin beekne baay'een achi turani. Dirqamaan jaalala obbulummaa fakkeessanii dhugaatii nama baasan. Dhugaatiin gaafa sanaaf guyyaa jalqabaa koo waan tureef of wallaaleen ture. Sana boodatuun hin beekin mana ciisichaa nageessanii kabaja koo narraa fudhatanii. Otoon hin beekin illee viidiyoo na waraabanii turan. Anis bakka sana obsiin hin deemin osoo naan jedhu dhokkodhee waan hin deemeef taate guyyaa sana narratti raawwate hundumaatti hin himneen ture. Isaan garuu har'a kun viidiyoo sana isaaf erganii lubbuu koo baasisuuf turan. Eessa jirta kottume isin barbaada. Baay'een gadda. Namni hedduu mina meeshaa seexanaa ta'ee tajaajilaa jira. Afachuu akka inni waan taaneef deemee isa hordofuun qaba. Neegi! Bakkuma ciistu kanatti iddoo foon kee biyyootti makamee lafeen kee qofaan jiru kanatti kabaja guddaatu siif mala. Ati duuteellee warra lubbuu foon isaanii osoo gargar hin bahin dachee kanarra jiran baay'ee isaanii ni caalta. Kanneen akkasiin jedhuuf immoo abbaa koo qofa waan taateef miti. Eessa jira jennee moo eessa deemaa jirra reem? Yeroo baay'ee gaafa gaddu bakka waalcha abbaasaa deema. Kanaaf yoo achi jiraachuu mala jedheeni tarii. Nama sirrii fi nama dhugaa waan taateefidha. Abbootii hedduun dhala isaanii hammina, jallina, haloo yookiin gumaa baasuu dhaalchisan. Ati garuu gaarummaa, qajeelummaa dabarfachuu fi obsuu na dhaalchiste. Kanaaf insisaadha. Amma misiraachi tokko sitti mul'ufe. Kunoo gorsa kee daqiiqaa tokko hin caalleen. Harka kiyya dhiiga dhangalaasurraa lubbuun namaas dachee kanarraa darbuurraa baraarteetta. Ati fakkeenya warra du'anii otoo hin taane fakkeenya warra jiraniiti. Boolla kee daadhii naa guutu.
ati bara baraan keessa kiyya jiraatta. Kaleessa goota qe'ee fi ijoollee kee turte. Ati har'as nuyiif goota keenya. Dhugumayyuu isin ijoollee keessaniif goota turtan. Kunoo gorsa keessaniin ana ishee dhala keessan gantee nama biraa waliin ciisteyyuu lubbuu koo baraartan. Imbooyin kunoo akka abbaan koo gammaduuf garaa koo qulqulluu dhiifama siif godheera. Lammuutti hin deebiin. Akkaataatti maatiin dhala isaanii guddisan ujummoo jireenya ijoollee isaaniiti. Kanaafuu waan qabeenya isaanii qofa miti amalli isaaniis ni dhaalama jedheen amana. Dhaala. Akkam nagaa keetii akkam gooteree. Nagaa kooti. Isa kam? Gaaffii qofa deebii barbaachan dhufe. Ani kanan ifatti baasee sitti mul'iseef siif gala jedheen. Sababni isaa immoo akka warra kaanii ofitti si dhiyeessee miidhamuun barbaadu. Maal jechuudha gaafa na ilaaltu nama si miidhuuf sitti dhiyaachaa jiruun fakkaadhama. Ani hin beeku garuu si dura namni lamaaf isaa ol natti dhiyaatanii turan. Anis isaan amanee isaanitti of laadhee jennaan yeroo garaa garaatti akkanii deebi'ee dhiira biraan laalletti jakoo jaamsanii deeman. Maddi rakkoo keessi malee isaan miti. Ofiin balleessanii isaan komachuunis sababa nama tokko lamaatti nama hunda balaaleffachuunis sirran turre. Ani maalan godhe isaaniif amanameen isaan amane malee. Rakkoon keessa warreen kana lamman keessaa isa tokko ture. Tole isa kamidha? Amanamuun keessa isaan jaallachuun keessa gaariidha. Garuu isaan amanuun sirran turre. Dhalli namaa baay'een isaa yeroo ammaa filannoo barbaada. Yeroo kamii fi haala kam keessatti akka inni si dhiisee deemu waan hin beekneef isaaniin amanteetti of laachuu keeti. Nagaa. Galatoomi. Har'a maal natti himuuf akka sariifachiistee na waamtere? Obsi. Ani hiriyummaa keenyatti gonkumaa gaabbeen beeku. Si walii wal baruu kootti isaan baay'ee gammadduudha. Haa ta'u garuu har'a yeroo dhumaaf ergaa tokko siif qabadhee dhufeera. Yeroo dhumaafi? Eeyyee. Maaliin nimise? Dubbisi kaa afaan Oromoodha miti maaf na gaafatta? Kun immoo waraqaa waamicha cidha keeti kaa? Eeyyee. Akka nafne. Kanuma sitti muufan dhufe nagaan ture. Hin ariifannee garuu mise. Akkan hin ariifanneef hin ariifatiin dhiirri kamuu yoo sitti dubbate jalaan qabiin hin keessummeessinaan hin jettu turte. Moonatu hin dhageenye. Ani immoo haala mijataa eegaan ture malee. Rakkoon kee kana. Haala mijataa osoo eegduu hawwii keessoo kee awwaalteetta. Yeroo meeqarra deddeebiin carraasiif kennaan ture itti fayyadamuu hin dandeenye. Nagaatti. Haala mijataa osoo eegduu hawwii keessoo kee awwaalteetta. Yeroo meeqarra deddeebiin carraasiif kennaan ture itti fayyadamuu hin dandeenye. Nagaatti. Har'a boreetu kana fidee garaan kommoo si malee kunoo har'as amma si didee. Nagaatti. Nagaatti.